Eeysa baaddeen eeysumaa fagaateen afaanumaan jaan wayanii waafatee Umar eeysa kutee baranaan hin yaadee jechuu malee takka eenyuun na barbaade. Eeysa koo obboleeysa koo yaa garaa hiyyeetiyyaa. Waa dhabaaf waliin dheeysinu waa sittiin kottuu taantiyyaa. Taphni naaf handooraa miti nan jibbi jaanaa kiyyaa. Obboleeysa koo obboleeysa koo yaa garaa hiyyeetiyyaa. Waa dhabaaf waliin dheeysinu waa sittiin kottuu taantiyyaa. Taphni naaf handooraa miti nan jibbi jaanaa kiyyaa. Galmaan gayuun namii ulfina oona gargaarree malee aanaa. Haala jireenyaa ka duuba si deebise kana uummanni keenya, obboleeyyan keenya akka si gargaaranii kara fuula duraa akka ati deemtu. Tolee, wanni duuba na deebise akkallee rakkoo biraatiin gabaabumatti abaar sammuudhaan qabu. Abaar kiishaan na dhufe malee, rakkoo kiishaa malee rakkoo sammuu natti hin dhufne maruma. Waa'ee si godhuu baatu roorroodhaaf dawaan si qaba. Teknooloojiin dhuftee alaan amma keessa jiru bira koo. Ayyee. Wanni duraan qarshii 10,000 hin dalagu. Leeysa koo obboleeysa koo yaa garaa hiyyeetiyyaa. Waa dhabaaf waliin dheeysinu waa sittiin kottuu taantiyyaa. Taphni naaf handooraa miti nan jibbi. Diinagdee hojii tarkaanfachuu dadhabdee jechuudha. Diinagdee hojii tarkaanfachuu dadhabeeti. Ayyee. Haalli jiru wal naa madaaluu dadhabee akkaan ifi fedhu ofirraa dhabee akkaan hin feene jira. Ayyee. Jiruu fi akkaan itti jiruu fi akka itti uummanni Oromoo na quba qabu yeroo ammaan tanaa ani namni duraan na beeku Umar Shaamee Umarin na beeku, Umar Eessa Kuteen na beeku akkanaan. Ayyee. Bisoolaa way galaadoo kanaa. Ayyee. Garaa.